Ta biraa, dhugaan isinii hima jara keenya. Jawaar Mahammad goota Rabbiin saba tokkoof jaarraa faa keessaa, waggaa 100 meeqa faa, waggaa 100 faa keessaa kan nu nama akkasii Jawaar Mahammad, dhugaan isinii hima. Leenca hiriyaan qabne ka Rabbiin Oromoodhaaf ati Oromoo fi si uume, wanni ati gootu hundi hooma Oromooti jee Rabbiin Jawaar Mahammad uume jechuudha, dhugaan isinii himan. Maaliif jette jaa? Namni kun erga qabsoo asirraa jalqabe hanqa biyyatti gale guyyaa takka osoo waa'ee Oromoo compromise hin godhin, gaafa kaan Abiyoot maal godhe? Jawaar kana xamaduudhaaf iccitiin isiniif hima jee, deemiitii Taakkala Uumaatiin Jawaar Mahammadiin hoodhu kaartaa manaatii fi kaartaa OMN gamootti ijaarratu fudhadhu jeen jechuudha. Hoodhuuti kaartaa kana Taakkala mana dhufaa bara. Waan Abiyyin tahin hundisii galgalaa gana mana Jawaar Mahammad dhufteeti isa gorsaan isaanii isa ture. Waan inni jedhu Shimallis dhufeeti Jawaarii waa mari'achaa ture. Aboo, Jawaar keenya akkana ta'eetiin jira. Mee maal naa wayyaa ja'an, akkana godhi ja'an jechuudha. Iddoo takka badhiisee jira, gorsaa ta'ee ture bar Jawaar haga mana taa'u. Kaan ni dhufa, Lammaa Magarsaa ni dhufa, isaan mari'ata. Taakkala ni dhufa, isaan mari'ata. Amma gaafa kaan warri garaa jecha galgalaa ganama asirra taa'ee Jawaar Mahammad arrabsee Rabbiin biddeena baaseef. Takkaa maana arrabsitan jee. Ka'as taa'ee gaafa inni qabsoo finiinse jaartiin Jijjigaa keessa Abdiilleen itti godhee ta afaan Oromoo beeytu. Ilma kiyyaa, ilma kiyyaa Jamaayikaa jiraa ka jette san. Waan hin godhamin qaba. He never say word. Because Rabbiin ganama hoggaa isa uumu ati Rabbiin Oromoof si erge, Oromoof jiraattaa, Oromoof duuta jeeni Rabbiin waan Jawaar Mahammad nuu kenneef. San bira kuttanii warri angawoonni inni arraan tana angoo irratti isaan baase kana hunda, dhugaan isin jaa, takka takkaan mana Jawaar Mahammad every single day namni Jawaar Mahammad wajji taa'e yoo luyna taate goota taatee baate Jawaar Mahammad bira. Yoo bakiila yookaan nama qorqodaa yookaan nama stingy yookaan nama greedy taate, Jawaar Mahammad bira hoggaa dhufte arjaa taatee biraa baate jechuudha. Waa biraa qarata. Jawaar Mahammad bira hay tanatti miidhengada warri Jawaar Mahammad qoradhaa jedhanii geessanii homaa irraa dhabne jennaan fuudhanii Jawaar biratti hidhan deebisanii. You cannot. Haqa qaba mucaan, kijiban qabu, waa takka. Qulqulluu akka bishaanirra xaliila Jawaar Mahammad, qulqulluu bishaanirra xaliilaati, wallaahi isin hin jaan. Osoo silaa namni kun badii takka qabaate, osoo silaa xurii takka qabaate, arraan tana Abiyyiin qaata waa meeqa irra baase. Wannummaan qaanfatanii maggaarajaa duuba deemanii wanni godhaniif kanaaf jechuudha. Kanaaf wayii san qofa, dhugaan isin hima, Taakkala Uumaa Jawaar Mahammad bira dhufeeti hoodhu kaartaa OMN gamoo itti ijaarradhu, mana itti ijaarradhu jeen fide itti kaartaa. Jawaar Mahammad huno akkana godhee jaan kaartaa isaanii hin kijibu na, huno laal. Kaartaa isaanii cireeti akkana fuudhee fuula Taakkala Uumaa irra facaase. Waay hin beektan amma isin mistirii kana hunda. Deema, anaa miti ati ka gurgurtu jeen. Yoon mana ijaarrachuu fedhe Oromoon naa jaara, yoon gamoo OMN ijaaruu fedhe Oromootu ijaarrata jeeti akkana ciree kaartaa fuudhee fuularra facaase jechuudha. Arra abbootiin garaa meeqaatu kaartaa kadhata achi taa'ee? Jawaar arrabsee kaartaa meeqaa kadhachuu jira. Ka akka Tanakaa faa, ka akka Jaafar Alii faa, ka akka Amiin Jundii faa, ka akka Leencoo Baatii faa, ka akka Kamaal Galchuu faa meeqaa jira? Arra abbootiin garaa meeqaa tattaa'ee kaartaa kadhachaa jira jara keenya. Jawaar arrabsee meeqaatu argachuuf deema. Leenci immoo leenci Rabbiin Oromoof erge akkana cireeti Taakkala Uumaa deemasi biich jee fuularra facaasee jechuudha. Kaartaa fuularra cire. Namni isa bira jiru hundi rifatee jechuudha amma. Aboo, maa akkana gootaa jennaan, maaltu isin galche jeen uummata hundaan. Abbaan fedhe yoo dachii barbaade maqaa kiyya favorii kiyyaan hin fudhatina, deema anaa achi fudhadhaa jeen jechuudha. Anaa miti kan isin sobdan jeeni. Arraan tana OPDO meeqaatu maaloo tuqee tattaa'u jira. Meeqaatu kadhatee tattaa'u jira. Nuu kannii dachii nuu kannaa jedhanii garaa ifiitiif sammuu ofii gurguratanii meeqaatu tattaa'aa jira. Leenca akkanaa qabda Oromoon mana hidhaa keessa. Ani akkuma Rabbii fi Oromoo abdadheetiin gale jee san gaafa Abiyyi waxmada isa naquuf. Sila arra kaartaa san fudhate, arra Jawaar Mahammad afaan itti dubbatu hin qabu.